silaa umrii kantee harka kiyya irratti ta'e hin dheeressa. Garuu harka Rabbii kiyyaa jira. Jaalalti kiyya siif gahaa. Haati jaalala sabataa ta'e kan hin jijjiiramne. Cufa namni si cinaa jiru ni jijjiirama ummaatii malee. Cufa namni si cinaa jiru siin ooda ummaatii malee. Cufti namni si cinaa jiru balaa keessatti si dhiisa ummaatii malee. Ummaatii addunyaa keessatti nam tokko isiin fakkaatu. Ummaantii hogguma takka uumamti hin deeffamtu. Ummaantii hogguma takka uumamtee hin deeffamtu. Hangam qaxaraa bulti akka afura baafattuuf fi hangam dadhabde akkuma ati raftuu fi afura baafattu. Hiyyaatatu guyyaa ati huccuu malee raftu si huccuu qabu haatu. Hiyyaatatu guyyaa ati ganama haatu kan if cinatti nyaata agartu eenyu kan qopheessu naan je'imee rabbiin si qabee eenyu kan qopheessu. Hiyyaatatu hoo gaafa ati ijoollee kan mana barumsaa barattu ganamaan kan si kaaftu kan isiin yeroo subirraa kaate akka hirribni isiin hin kunne hanga ati si kaastu. Eegasii uffata si uffisti. Eegasii imala keetirra si keessi. Sindiistu. Kana hunda ni irraanfatte. Ummaa fayyaa kiyyarraa fudhadhu hin dhukkubsatin. Raaxaa kiyyarraa fudhadhu hin dadhabin. Seeqinsa kiyyarraa fudhadhu hin booyin. Gammachuu kiyyarraa fudhadhu hin yaaddaawin. Haati yaa kabajamtoota kiyya tan irratti bal'isa Rabbiin samii torbanii fi dachii. Maalumatti hojjechuu jiran dargaggoonni yeroo ammaa ummaalee isaaniititti. Maaluma hojjechuu jiran dhiironni yeroo ammaa ummaalee isaaniititti. Dhiisifirraa gariin dargaggoota ummaa isaa hin laalu hiriyyummaa keessatti malee mataa isaatii fi fuula isaa ni kaaya televiziyoona irratti yookaan silkii irratti. Wallaahi gariin keenya yoo hedduun keenya ta'uu baatellee iskiriina silkii isaa inni ilaala hanga ummaa isaa ilaaluutii ol fuula yookaan peejii intarneetaa gargaggalcha. Hamma yaadannoo isaatii fi seeqinsa isaa ummaa isaa biratti gargaggalchuu ol. Gariin keenya gara ilma namaa saahiboota guruppiilee ilaala. Fuula namaatii fi saahiboota bakka hojiitti maxxana. Ummaa isaa hin beeku hogguma natti deebi'ee malee salaantaa isitti deebisa. Eegas boodan dubbisu.